Teessoo qalbiin teenya argatuttiin tola bakkatti barannu jecha kalaamullaa rabbiitu nu kenne diinii hunda caala rabbii hafarsinu jenne alhamdulillah markaza tawhiidaa seenuun namatti tola urjiiwwan isaaniis dhaqaatuma laala akkaan namatti tolan tokkummaa jaalala jabaadha baradha guyyaadhaaf galgala diin islaam bareeda yaa karaa qaceela karaa tokkoon qabne rakkoodhaa fi jalla sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla. Teessoo qalbiin teenya argatuttiin tola bakkatti barannu jecha kalaamullaa rabbiitu nu kenne diinii hunda caala rabbii hafarsinu jenne alhamdulillah markaza tawhiidaa seenuun namatti tola urjiiwwan isaaniis dhaqaatuma laala akkaan namatti tolan tokkummaa jaalala jabaadha baradha guyyaadhaaf galgala diin islaam bareeda yaa karaa qaceela karaa tokkoon qabne rakkoodhaa fi jalla sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla. Yaa Rabbi sin faarsa alhamdulillahi badhaasa olaanaa furqaan nu busooni siituun nu taasise caaltu ummattoota dhugaan nu ergite caala ambiyoota Muhammad ibnu Abdallah booddee ergamtoota sallallahu alayhi wasallam sawaaba argatta golabbii ergoolee booddee rusultoota toohiidaan ergite hunda nabiyyoota tokkichuma rabbii achitti baratta dhugaan masakkarta Muhammad ergamaa isaa raga baata dhaamsaa ergamtoota hujiidha mul'ifta rabbii kee birattis yoggaas kabajamta irraa hin goriini rakkootu baay'ata diin islaam jabeeysuun wallaalarraa baata rabbii kee yoon beeyne akkamiin jiraatta diinagdee jireenya imaana argatta hayyama fudhatte jiruu dhugoomsita. Teessoon qalbiin teenya argatuttiin tola teessoo qalbiin teenya argatuttiin tola bakkatti barannu jecha kalaamullaa rabbiitu nu kenne diinii hunda caala rabbii hafarsinu jenne alhamdulillah markaza tawhiidaa seenuun namatti tola urjiiwwan isaaniis dhaqaatuma laala akkaan namatti tolan tokkummaa jaalala jabaadha baradha guyyaadhaaf galgala diin islaam bareeda yaa karaa qaceela karaa tokkoon qabne rakkoodhaa fi jalla sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla. Waa hunda wargattan baruu feenaan ilmi kitaaban hedduudha kottuutti wal yaami gosoota barnoota weelkaa diin islaamii kottuutti baradhu yeroo dhangalmaahi markaza tawhiidaa koo oomishu lammii markaza tawhiidaa koo oomishu lammii rakkoo dhufu hundaa obsaan bira kuttaa hoggantoota seenaa xiqqoon si dubbadha utubdu jalqabaa saadha asaandiidha jalqabarra qabdee jirti hogganaadha haadha seenaa jabduu cimtuu barattuudha takkaas Aishaadha isii lammaffaadha seenaa bareedduudha jiran hojjechaadha sumayyoota qaalii isin dhugaan goota warra diin baratuun je'ee dhugaan goota jiran biyya ambaa wajjin araboota baalaansiidhaan oofan hojii fi barnoota hinfaadhaan diin baruu jarri araboota irratti yoo argan ja'an amma deemta irratti yoo argan ja'an amma deemta yoo teesseen hojjenne dhugaa. Gurbaan akkam taata? Jarri fuula guurraan ijoolleen barattoota, diin Rabbii hin dhiiftu jidduu baratan. Isaan irra caaltan taatan hoggantoota. Waa xiqqoon dubbadha ammaas bilaaloota, hordoftoota dhugaa isin shabaaboota. Rabbiin si haa godhu dargaggoo jannaata. Lakkaawwamteen dhumtu hedduu dhalafaata, haa ta'u jannanni ollaa nabiyyoota. Diin Rabbii ijaartan akka sahaboota, diin Rabbii ijaartan akka sahaboota. Teessoo qalbiin teenya argatuttiin tola, bakkatti barannu jecha kalaamullaa. Rabbiitu nu kenne diinii hunda caala. Rabbii haa faarsinu jennee alhamdulillah. Markaza tawhiidaa seenuun namatti tola. Urjiiwwan isaaniis dhaqaatu malaala. Akkaan namatti tolan tokkummaa jaalala. Jabaadha baradha guyyaadhaaf galgala. Diin Islaam bareeda yaa karaa qaceela. Karaa tokkoon qabne rakkoodhaa fi jalla. Sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla. Sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla. Isintu bareeche markaza ilmiiti. Babal'isuun keessan turre ergoleeti. Yeroo hundaa'u jirtan aarsaa kafaluutti. Bashaashota keenya iftan addunyaatti. Barattootaaf jettee hedduu lafaateeti. Abshirni gammadda fagoo miidhihootti. Gammachuu argita guyyaa akhiraati. Mindaan siif guddate galta firdawsitti. Si haa godhu Rabbiin wajjiin ambiyooti. Si haa godhu Rabbiin wajjiin ambiyooti. Barattoonni diiniis dhugaan ifaajanii. Qabsoo godhuu jecha mudhii hidhatanii, daataadhaan rakkachuuf baruun lakkisanii, markaza qabachuun guban yeroo isaanii, diinsaanii barachuuf ja'anii obsanii, biyya ambaatirraa garee wal jaaranii, iddootti baratan maqaa moggaasanii, imaana kennaman teessoo bareechanii, imaana kennaman teessoo bareechanii. Rabbiin si haa godhu haafizul quraanii. Warri diin barate takka rakkataanii, nama diin barate beek rahmaanii. Warri hin baratin qullaa sammuu isaanii, warri hin baratin qullaa sammuu isaanii. Teessoo qalbiin teenya argatuttiin tola, bakkatti barannu jecha kalaamullaa. Rabbiitu nu kenne diinii hunda caala. Rabbii haa faarsinu jennee alhamdulillah. Markaza tawhiidaa seenuun namatti tola. Urjiiwwan isaaniis dhaqaatu malaala. Akkaan namatti tolan tokkummaa jaalala. Jabaadha baradha guyyaadhaaf galgala. Diin Islaam bareeda yaa karaa qaceela. Karaa tokkoon qabne rakkoodhaa fi jalla. Sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla. Sirkachuun carraadha nuti ittiin bulla.